Tirachuu funaan ta'uu hin qabu humna ga'a. Fira dhabuu korraan utuma laaluun du'a. Carraa biraa hin qabu gaddeebi'uuttan ka'e. Na daangesse haalli cufamee karaan ba'e. Kan koo asitti dhume daanga'ee jireenyi koo. Ifa haaraa hin arguu hin bareeduu boriin koo. Carraan koo dhumaas kana ta'e wayyoo bakkeetta nafee. Abdii biraas hin qabu firris ormis na quufe. Sagalee gaariin dhaga'u xinnaaf guddaan nama horku dhugaama kan koo ta'e harkaa fuuchuuf haqaaqu hundumtuu anaaf ormaaf ramaaliin qaba silaa madaaf qaawwaa koo hunduu qubatti qabee laala. Jajjabaadhuun hin jiru hunduu faallaan natti fiiga hiriyeen koo maan bareedne maa ta'e kan koo gogaa kan akka kootti dhalatee nama jedhee waamame hin dhaanamne gidiraan waxalamee waadame naan darbuuf fiiga malee gaarii jakoon hin argu jiraadhees ijaan guutuu onaan koos immoo margu maal joon ja'uun akkasii dhabanii fala sirrii. Dukkana keessatti nafee ijaan hin arguu barii cabeen dhidhiibduu dhabe karaa irratti nafee naa barbaadaa jira naa mogolee noona laafee eenyu gara koo gorameerri jajjabeessaan koo lakkoofsa guutuufan dhaladhee maalinni maali kan koo erga kan naa oo'u dhibee maal hojjechuufan taa'a haaraawwatu kaa kan koo kottu yaadu'a. Jettee hin boo'in dhiisi qabda tabdii jiraata Iyyesuusin qabaannaan dachaa siif laata galataan siif dhufee kellaa kee fayyinaan marsa dhiphoof siqiqee hunda harka isaan sirraa calaasa ba'aadhaan duuteen baddu sirraa kaasan eela oobsee si nyaachisa dhufee amma argitus beela kellaa dhugaa sitti ijaaree diinaa nyaatamuu oolta guddina kee ariifachiise duubaa kaatee dura galta. Si ajaa'ibsiisa uumama ulfina saansi golgee teessee ijaan argita gogaan kee ture margee qooda salphattee boosse ulfinaan si dabarsa guddisee si eebbisa duwwaa kee eebba quubsa. Egaa kanaaf hin na'iinsin bu'iin mogoleen kee waan lafaaf iddollaatiin siif hin dhufa furiin kee har'a rakkachuun kee kun ulfina boriif dhufe gaarri yaaddessaan sun hin argitan moo kufe imimmaan dhugaaf coben gaafa tabbaa sobaa si duukaan darbu ulfinatti duuba deebi'a gaabbaa akkan bariinetti waan dhiyeessitti fakkaatu sar'a yaaddoon qabaatiin atakkan dhiinetti siif bari'a. Eebbifamaa.